Hojjattuu mana ruuttaa taati. Maaltu si dhiibe waan namaa keessa? Maaltu si dhiibe waan namaa keessa? Atis amma waan nama na sooftaa. Waan nama na sooftaa. Waan nama na sooftaa. Ana sa'a. አንቺ ምን አገባሽ? ያገባሻል ወይ? ያገባሻል ወይ? ያገባኛል ብዬ ነው ከነሱ ላይ የሚያወራው ወሬ። Nagaa nagaa caalu nagaa Waaqayyo siif haa baay'atu. Akkami nagum keetii jirta? Galata Rabbii hin jajjabaatta miti foonitti hafuuratti kan jedhu ani maalan balleessee? Yoon balleesse gorfadhuutti na deeffadhu ishii qaalii kiyyaa jechan taane hin darbattaa deema. Darbachuu si wayyaa arrabsoo moo? Ani beektaa, yeroo duraa jalqaba irratti gara kana dhufu, miidiyaa kanarra dhufu, gaafa naa baaranii jechuudha, waan inni hin qabne gaafa naan jedhanii natti dhaga'ama ture. Natti dhaga'ama ture. Amma obboloota koo kana hojjetan kanarraa barachuu jalqabe. Maaliin barachuu jalqabe sitti fakkaate? Yoo arrabsoo namaa dandeessanii, yoo jecha namaa dandeessanii, isa nagaa siniin jedhus, isa nagaadhaaf komentii jabaadhu sin jedhee chokkileetii siin jedhus, isa immoo ati daalattiidha, ati fugaadha, budaadha, shaarmuxittiidha namaan jedhu sana hundumayyuu xiqillee gootee yoo dandeessu ta'eera ta'ee in milkooftaa, kanan dandeessu taanaan garuu in kuftaa jedhan. Achumaan nanoo koo baqqaa jaritti dhugum jettee nama xiinxaluu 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 gaafan jalqabu kanarraa yeroo tokko tokko namoonni naan jedhu waan baay'ee naan jedhu waa'ee Ruuttaa kanaaf, waa'ee Hermeellaa kanarratti jechuudha. Na michoonni Hermeellaa immoo siruma qinxis goones nyaannachaa jirtu jechuudha. Rakkoon keessan maali? Hermeellaanii ejjaa jirti gaa'ela irratti, maaliif gaa'ela barbaaddee, akkasumas immoo maaliif dhala kanaan boochifti, haadha mucaa waan baay'ee naamilee ishii maaliif cabsiti jenneetu dubbachaa jirra malee dhaayi nuti Hermeellaa maaliif jibbina? Ati jechuudha nama tokko mee jibbuu keetidhaanii mootummaa Waaqayyoo dhabda. Karaa jaalalaatu seericha raawwattee ittiin ola seenta waan ta'eef jechuudha. Miidhamtoota ta'uu hin barbaannu nuti, garuu hojii namaa inni xaqaayyamna maal jechuudha? Inni jibbina haala hojii nama sanaatiin nama sana jaalachuu yookiin immoo simachuudha kanatti dandeessu jechuudha. Innaa jechuudha. Akkan barbaadeen taa'e kanaa booddee siin jedheera. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Lakka gafaa miidiyaa kanatti dhufanii waan baay'ee dagatu, waan baay'eetti ija jabaatu, wanti baay'ee numaa namatti hin fakkaatu dhugaa Waaqayyoo. Isa dhugaan siniin jedhe, kottaa lammii waan kottaa, isa dhugaa kottaa hojii hojjedhaa siniin jechuu barbaadan illee jechuudha. Na har'a osoo hin taane boruuf sin fayyada waan ta'eef, wanta boruuf sin fayyadu immoo har'a hojjechuu qabdu waan ta'eef jechuudha. Jecha namaatiidhaanii duubatti hin deebi'ina. Jecha namaarraayyuu gaaf tokko tokko maal gootu isinitti fakkaate? Dubbattanii jechuudha irraa hojii hojjettu jechuudha. Akkas naan jette, maal naan jette? Hojjettuu mana Ruuttaa taati. Maaltu si dhiibe waan namaa keessa? Maaltu si dhiibe waan namaa keessa? Atis amma waan nama na sooftaa. Waan nama na sooftaa. Waan nama na sooftaa. Ana sa'a. አንቺ ምን አገባሽ? ያገባሻል ወይ? ያገባሻል ወይ? ያገባኛል ብዬ ነው ከነሱ ላይ የሚያወራው ወሬ። ወይ ወይ isa dhugaan siin jedhena, kottu kottu kottu, waamichan sii godha siin jechuun jaalladhana. Hin gowwoomiinii, hin gowwoomiinii. Isin immoo warra jecha akkasii nama jettan, hojjettuu Ruuttaas ta'u, hojjettuu Dooktar Abiyyis ta'u, hojjettuu Madaamis ta'u, waan barbaade yoo ta'e hojjedhu nyaadhu kan jedhu caafamee jira. Taa'e nyaadhu kan jedhu caafamee hin jiru. Bakka ገባሽ አልገባሽም? ሀ Gattan dikee arran kosii anshakin jedhe firoon. Si galee stop narraa dhaabe waan akkasii. Ati Oromiffa kanatti barreessi. Intala Oromoo yoo taate ta'e na jabeessi. Subscribe naa godhii. Like naa godhii. Viidiyoo koo immoo naa taphachiisi. Naa ilaali, na guddisi. Milkaa'i naan jedhi. Dhugaan isiniin jedhame tokko tokkoon isaanii jechuudha. Milkaa'i. Tokkoon isaanii jechuudha. Milkaa'i. Lafa yaadde ga'i. Umtuu sin hanqatiin. Kan jedhanii jechuudha. Nama tokko taa'ee comment irratti milkaa'ii, lafa yaadde ga'i, abjuun kee haa dhugoomu kan jedhe barreessu baay'een jira. Ati kan abaaree abaaramaadha jedhamee cafamee jira. Badiisa koorratti yoo na abaarte homaa miti, garuu balleessimti kan na abaarte jechuudha. Sittaa deebi'u. Yaa Waaqayyo, ela ishee akkas naan jettee na arrabsite jechuudha. Elaa ishii Ermeellaa maaliif jibbita hojjettuu mana Ruuttaati jette. Ruuttaan garuu gaa'ilaan miidhamtee jirta. Jirti jechuudha. Kanaaf iyyuu yaa Waaqayyo, elaa ela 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 jireenya Ruuttaan argite, siqaayii Ruuttaan argite jechuudha. Dachaa dirribii laadhuuf. Laadhuuf haa nyaattu. Nama iddoo dhugaa hin dhaabbanne, nama baga boocha haa boochu jedhee irra calayyuu deebisee boocha intala kanaa, boocha namoota gaa'ila isaanii xuxuxxuqanii. Ishiin kun intala biyya harabaarraa, hiriyaa isheerraa dubartii yookiin immoo shaamarree jechuudha. Shaamarree abbaa manaa hiriyaa ishii fudhattee jala garagaltee ishii block godhee anuu siif hin ta'a jetteeni. Kanaaf ishiitu comment naa barreesse waan ta'eef jechuudha. Kanaaf yoo akkas gootee jiraatteetti ta'e, yaa Waaqayyo, yaa uumaa koo, akkasitti jala milisi, jireenyi ishii wal jalaa miliqu. Bakka ishii naa abaartu jireenya ishii wal jala naa miliqsi. Ishii gorsitee na deeffattu immoo, ishii shaashimaa hidhatta, saruu keenya, buchullee keenya, mataan si jalaa dhuma warra naan jedhan immoo dachaa dirribii eebba keetti dhangalaase. Eebbi Abiraami, eebbi Yaaqoob, eebbi Isaaq ariifatee mana isaanii, ariifatee gola isaanii haa dhuunfatu. Jireenyatti, gaa'ilatti, jirutti eebbisi. Waan isaan yaadan hundumatti iyyuu milkeessi, tokkoon isaa osoo hin hafiin. Garuu kufaatii namaa fi badiisa namaa, naman taatuu namaa dhayi. Seenaa koo hin beekan. Eenyummaa koo hin beekan. Eessaa akkan dhufe, akkamitti akkan dhufe hin beekan. Na jabeessaa, na jabeessaa, na jabeessaa gaafa nani jedhu isa dhiiste gana na arrabsite, arraba ishee akkana baaste jechuudha. Akkana baaste naan jetti jechuudha. Kanaaf iyyuu qinxas irraa godha arraba ishee. Qinxas warra na habaaranii of duuban deebi'u, of duuban deebi'u. Siniin jedheeraan, of eeggannoo warra nama baartan. Indee maa jechuu barbaadde? Qoy, maaluma jechuu barbaaddeen siin jedhame? Maaluma ta'uu barbaadde? Anuun du'u, jireenya tan jiraadha malee, jireenya tan jiraadha malee, gaarummaa gooftaa koon odeessa malee. Anuun du'u, anuun du'u jedha akka. Anuun du'u, jireenya tan jiraadha malee, gaarummaa abbaa koon odeessa malee, gaarummaa mootii koon odeessa malee, gaarummaa abbaa koon odeessa malee. Herame du'i kan namaan jettu jirti miidiyaa kanarra. Qotame awwaalame, jireenyi siin darbiin, jiruun siin darbiin kan jettu jirti. Kinoo kan akkanaa gufuu innaa hin duunuu.